kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Oolmaa bultiin isaan nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamo ashama kan nagaa san fuudhee fi sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kamisa bitooteessa bultii 18 bara 2021 ammaan kana eegalee waliin turtii dansaa qabaadhaaf kan isaan hawwatu ana xiiqii dhugaasaatii anis anaa dhufu jedhee dhiyaadha. Kunoo Tallataa Shaggar kana keessa magaalaa haa ta'u baadiyyaa keessa sochiiwwan garaa garaa akka namuu socho'uu dandeenyetti waan irratti dhiibbaan adeemsifamaa jirudha. Bilisummaan eessa jira kan jedhuu fi rasaasa afaan qawwee oboo harkaa bahu keessa jiraa jechuudha. Rasaasni afaan qawwee oboo keessa bahu bilisummaa Oromoo Oromiyaa waan lallabduu fi namni hundinuu kan cina dhaabbate gumaacha barbaachisu gochuudha qaba. Kana biraatti immoo wanta uummata Oromootti dhaabu hidhachuu dhuma qaba, qindaa'uu qaba, gurmaa'uu qaba. Uummatni immoo bareera. Milishoon dirree jalaa diigamaa jirti. Milishaan baha harka laachaama jirti. Ofii dhuftee guyyaa guyyaatti naannoo 15:20 akkas wal mari'attee dhuftee harka laachaa jirti. Isuma farree nama 17 dhufee harka laatee jechuudha. Sagaleeleen olitti ol jala san dhageessifni kunniin konyaalee loltoonni mootummaa koneeffataa Empire Itiyoophiyaadha. Danuun torbee kana itti fe'amaa takkaawu guuramaa jiran keessaa arraaf gara konyaa Shawalixaa, Hona Cobii, Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa, Hona Amuruu fi Konyaa Qellem Wallaggaa, Hona Yamaaloogii walitti kallattiin bilbiluun sochii loltoonni mootummaa koneeffataa Empire Itiyoophiyaa itti jiranii fi haala waliigalaa Oromoonni konyaalee lixa Oromiyaa sadeen kana keessa jiran mudataa jiran irratti odeessa guutuu Oromoota sadeen irraa arganne keessaa dubbii bicuu seensaa fudhanne san dhageessifneedha. Dabalataanis Oromoonni sadeen kun dhimma akeekaa fi galma qabsoo bilisummaa Oromoo kamaa eessaa irrattis dubbii dubbatan qabu. Akka waliigalaatti dhimma sochii loltoota mootummaa koneeffataa Empire Itiyoophiyaa fi akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti yaadni Oromoota sadeen kanarraa arganne sagantaa kana keessatti kan isiniif dhiyaatu ta'a. Dursa sochii waraanni mootummaa koneeffataa Empire Itiyoophiyaadha. Guyyoottan muraasa dura onoota lixa Shaggar garaagaraa keessa qubsiifaman itti jiranii fi haala waliigalaa Oromoonni lixa Shaggar mudataa jiran irratti yaadaaf odeessa guutuu Oromticha lixa Shaggar Hona Cobii irraa arganneen aanfannee kaawwanittis toorumaan itti tarkaanfanna. Ammas anaa dhufu jedhee dhiyaadha. Keenya kana ka dhaga'amu waraanni mootummaa Koloneel Abiyyi waraanni warra bilisiginnaadha. Hedduun gara lixaatti bobba'e jedhama. Keessumaa immoo onoota lixa Shaggar kanneen akka Hona Gindabaratfaa, Cobii, Abuunaa Gindabaratti walumaa gala onoota gara lixa Shaggar kana kanneen 10 ol ta'an magaalotarra qubachuu achiis onoota godina Wallagga ba'aa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessa qubatuutu himamaa jira. Warri bilisiginnaa kun ammoo onoonni lixa Shaggar 10 ka ta'anii rakkoo nageenyaa akka qaban, godinni Gujiidhaa honni 4 rakkoo nageenyaa akka qabu, godinni Gujii ba'aa 6, godinni Booranaas 6, Qellem Wallaggaan 6, lixi Wallaggaadhaa 4, walumaa gala konyaalee Oromiyaa 10 keessaa onoonni 51 nagaa hin qabanii jedhanii ammoo onoota godina Shawaa lixaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga baattammaa fi waraanni kun akka bobbaafametti kadhagaamu. Maal godhaa jiru laata waraanni gara lixa Shaggaritti bobba'an kun haalli waliigalaa Oromoonni gamasii keessa jiranoo maal fakkaata? Meesa kana uummata Oromoof ibsaa. Onoota lixa Shaggar kana keessa
magala data ubadia kita sejauh anggara gara kanamu sejauh angkan dengannya tuan berarti di mana dengan siapa madiruda namun bivagare itu mautuman jaruran jasa mautuman atau bivagara gara itu nomor tertib bazaran namun sila kota tejra cokan dan dengannya si barata hilang berarti akas sila angkan dengannya kerana mautuman kan tanya walau magala tuhala mautumara kan kaya hunda itu walau kawan hidup kan imo kan dan mana barat tiba orang dangga bosona rajiran bukita kasih tuan kasih kena doccha jiran ini balai guru buddha tejra cura walau magala tiara kejatu amma gara kena ambo kan yo furanne bayi ulfa tara magala kejatu tahu adia kejanam terkait kejatu toko walau magala tu sotu hindan doa cura hal ulfa tara kejatu jiran Lugaa laga onon nilita shakgar kuni dabala tangit dugalees oromiyat gari konya salale akuma lito oromiya konyale wala gafrani akasuma ba wala gada fi orogudru wala gada konyale gujila maani borana halu maama kisa jira amman jabaate male darga gonne ammo erga gudina shawali taafi gara salale kana magala gat isani yubu bulutu himama ammo warani ammalake kuni gara ba diati yugad hindemu magaluma godina farati kubatan bayina anjedamu ergarako na genyatun jirutae kamana gabore setimmo jirate kamni sanna gabore sajedano garabadi ada jira malif badi atigade budi sani magalarata ni awasa gidir sulata warkun e amma garri sna san garabadiya bagatani fi garabadiya ke talle wan sachiwan to kodo kwan jiru fi gama warana sla wabodi ningalati sanaralle jira gameri shakki san soda san rankan kai warra faana gaani ta'e yookaan immoo warra jala dargaggoota magaalaa keessa jiru kana dhabamtiifne jechuudhaan magaalotatti duulamee magaalaa keessa dargaggoonni guyyaa guyyaan funaanamanii waajira poolisiitti guuramaa jiru. Kan sana hojjechaa jiraachuudha walumaa galatti namni magaalaa keessa baay'ee shororkaa'ee shororkaa hamaa tokkoon jiraataa jira namni bahee daldaalachuu wantoota garaa garaa godhachuu danda'an jiru. Sodaa qabanirraan kan ka'e magaalaatti deebi'anii jechuudha waan na biraatii miti. Dargaggoota magaalaa keessa jiraatan kana qabanii guuranii hidhuu reebuu sochii waliigalammaa yoo fudhanne magaalonni daldaalallee toora sa'aatii 12tti cufanii galuu eegalanii jechuudha. Suuqii tokko gadi baatee sa'aatii 12 booda argachuu hin dandeessu namni karaarra deemuu hin danda'u haala ulfaataa keessa jiraachuudha. Onoonni sila lixa shaggar kan keessa jiran haala hamaa azila akkuma duraan gara lixa oromiyaatti itti dhagahaa turre yookaan immoo gara gudii fi booranarratti dhagahaa turre sun ammallee. Gara giddu galeessaatitti wanti kun bakka bu'uudhaan balaa hamaa namni sodaa jajjabaa keessa dargaggeessi bahee maatii yaaddaa jira hin galamoo hin galuu waan baay'eedhaan namallee silaa miidhaa waan jiranii fi waanuma kanaaf magaalaa buufatanii jiranii sirruma magaaluma qubatanii jiru jechuudha waan takka garri isaanitti silaa sochii silaa baadiyyaatti godhamu kan hin goonee magaaluma jiranii jechuudha akka walii galaatitti. Egaa namtichiif Kaaduu Tasammaa jedhamu qondaaltii OPDO olaanaan duruma durii irraa kaasee warra TPLF'n ijaarame amma bilisiginnaatti kan as darbe. Caffeenuma warra OPDO irratti qurxummii gabra keessaa gossuun hin danda'amu yoo qurxummii balleessuun barbaachise yoo danda'ame garba sana gossuudhaa jedhee dubbateera. Sanaaf amma walaana bilisummaa Oromoodhaa obbaasuu waan dadhabanii fi hawaasa Oromoo fixuu irratti waan xiyyeeffatan hin fakkaatu isinis kan isin jettan amma dargaggeeyyii yookaan namoota dammaqinsa qaban magaalaa keessa jiraniif kanneen hooboon hidhata qabu jedhanii shakkan funaanuu irratti xiyyeeffatanii jettanii kan namichi sun dubbate dhugoomsuudhaaf yookaan hojiitti kutti waan deemaa jiran hin fakkaatanii warri kun dabalataan ammoo onoota lixa shaggar yookaan magaalota gara lixa shaggar keessatti argaman kam kam fa'a irratti gochaa nammeenyaa akkasii kun kan inni jabaate. Waanuma silaa namichi sun jedhee wal qabata fakkaata haalli deemaa jiru sirrumaa onoonni silaa akka waliigalaatitti waan kunitti jabaate onoota gara bosona nyabaritti ejjetan cobii kan akka ona asiinillee karaa silaa hundumaanuu ona amboollee karaa silaa ilfataa akkasitti naanna'anii gara gindibarat irraan achiin karaa hundaanuu kallattiilee silaa onoota torbatu. Nyabaritti gad ejjeta onoonni kun torbanuu guutummaan isaanii sochii filaa namni keessatti dargaggeessi keessaa baqatee haga godaanuutti jiraachuudha. Amma dargaggeessaatii magaalaa keessatti hin argitu jechuudha warra garee mootummaarraan kanafe dargaggeessi takkitti magaalaa akkasii san keessaa yookaan immoo aanota akkasii kana keessa godaananii magaalaa biraatti baqachaa jiru jechuudha jiraachuudha dhabuurraan kan ka'e. Kanaaf onoota nyabaritti gad ejjetan torban sun guutuun isaanii sochiirra jiranii kallattii asiin karaa mogorirraanillee. Gandoonni silaa gara mogoritti gadi
ejatan hedun isani sochin keseti godaman jiru namni bahe sila darge jakuma argameti goda tajje fama nama fudani bagani ti gara brara sudani achi gara omogorfa kanafati torbano talaman darbe keta namon sadan toko dererati darge sila mabaka toko timmo toko mabaka brati tajje fama ka re fita argame odesa kanandenan kaba mata sani narganne sani wantuta kasi kanatu godama jira chura gara konota da shakar jiran kana ke fetechu ega gabrumman matu kana qaba kone fattonni ammo bara kolonisani dere fatu daf ga gocha menya kasi kana rawatu Ethiopian Empire afankawen ijaramte rakko kasi kana kan tures kan amma ke sajiru fi ka gara fulduralle oromo foromia ra ambisu fi malto oromo foromia formata fi dudanda la tagal mi qabso bilisu ma oromo es Empire Ethiopia da oromo foromia nya charage sana demokratie sumo bi oromo oromia wala bomsu da kam tu formata Oromo Oromiyaaf argamsiisa ka jirurratti yaadannoo kennaati dhaamsa si qabaatan gabaabsaadhaan madda. Hayyee waan filaanii asirratti dhaamu akka madda galaatitti waan filaa Oromoo baasu akka Oromootti Oromoon yoo ijaaramedha. Oromoo yoo ijaarame filaa waan gabrummaa amma jiru kana keessaa akka madda galaatitti bahuu danda'a waan ta'eef akka Oromootitti Oromoo ijaaruu fi Oromiyaa filaa Oromoon irratti abbaa ta'e argamsiisuu santu fala waan ta'eef Oromoon akka Oromootitti of ijaare wal ijaare biyya isaati irratti akka abbaa ta'uun nama kan mafalli jiru. Kan amma dhageessan kun sochii loltoota mootummaa kuneeffataa Empire Ethiopiaa Tibbana gara godina Shawaa Lixaatti bobba'an irratti odeessa guutuu Oromticha godina Shawaa Lixaa Hona Cobii irraa arganne fi yaadaaf dhaamsa dhimma galmaa fi akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irratti Oromticha Hona Cobii irraa arganne san dhageessifneedha. Kan asaanu odeessaaf yaada oromticha Koonyaa Qellem Wallaggaa Hona Yamaaloogii Walal irraa arganne ta'a. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Turtiin keessan ammas nufaan haa ta'u. Uummanni keenya guyyaa guyyaatti miidhamaatii jira. Qabeenyi saamamaa, manni gubachaa, harmootiin gureedamaa, rakkina gurguddaa akkasiitu jira jechuudha. Godina Qellem Wallaggaa gandoota Hona Yamaaloogii Walal keessa jiran keessatti waraana kosoota humna addaa Oromiyaa jedhanii miidhaa gurguddaan qaqqabaa jira. Fakkeenyaaf birootessa gaafa 2021 manni namootaa gubatee jira. Luucoo Abdiisaa kan jedhamu Hona Yamaaloogii Walal ganda Kaldii Kaanchii Fakkadaa Ittafa aanaadhuma sana ganda Waalqoo Caabii Mokonnoon kan jedhamu aanaadhuma sana Daraarii Caabii Maasii Mul'ataa kan jedhamu ganda Laaloo Koyi. Abiraam Yusuufii fi Usmaa'il Taajuu kan jedhaman ganda loomicha Cabal keessatti manni isaanii guutummaan guututti abiddaan gubatee jira. Mana kana yeroo guban qabeenyaa mana isaanii keessa jiru seenanii eega sakatta'anii booda maallaqa bilchaataa, moobaayila, saatii soolaara, uffata haaraadhaa fi kan kana fakkaatan eega saamanii booddee nyaata qophaa'ee jiru mana keessaa wantoota akka dammaa, wantoota akka dhadhaa, ikittuu kanneen kana fakkaataniin nyaata qophaa'an hundumaa eegatti fayyadamanii booda qodaa sana gagguuranii caccabsanii manicha guutummaan guutuutti abiddaan barbadeessanii akka jiranidha jechuudha. Inni kan biroon bishootii ganda 18 kan jedhaman aanaa hawaa galan ganda 18 jedhama. Ganda 18 kan jedhamu kana yeroo baay'ee gaaffiidha kaasa. Uummatoonni fuula feesbuuk irratti maaliif gaaffii kaasan akka hubannoo asirraan argatan nan barbaada jechuudha. Ganda 18 kan jedhamu kun bara 1977 bara hongeen walloo mudate mootummaan darjiidhaa walloo bakka bara sanarra qubachiiseen jarreessan kana bulchiinsaafis akka toluufis ta'ee gargaarsaaf akka toluuf jecha lakkoofsa itti kenne gandoota sana waamaa ture. Ganda 1, 2, 3, 5 akkas jedhee hanga 1820 wayitti moggaaseetu jira. Eega jarri kun irraa gara biyya isaaniitti galanii booddee immoo bara 1997 hongee uummata Oromoo baa Oromiyaa mudateeni. Mootummaan fidee uummata Harar kana achirra qubachiiseen ganda 18 kanarra araddaa 2 jira jechuudha. Araddaan kanneen Hararii achirra qubatanii araddaan kunis araddaa burqaa jaalalaa fi araddaa burqaa tokkummaa jedhamu araddaa 2 achi qubatee daandiitu gidduu bahee jarreessan kana gargar baasee jechuudha. Milishoonni ganda sana keessa jiran yeroo ammaa kana rakkina humnaa walii miidhaa humnaa walii uummata keenyarra qaqqabsiisaa jiru. Kunis torbanuma darbe kana keessa mana namaa gubanii fi namni manni isaa gubate sun lafa itti galu dhabee achuma goree as goree jira. Haadhi mana namicha kanaa moganduma 18 namaatiin ta'e waan ta'eef daa'ima umuriin hin ga'in 4 qabdi.
daima kana fudhatte digaata atti galtu abba mana keediste akamti feeta jechuu waan jarri kun safuu aadaa fi duudhaa oromo caasaniiti kan naqanii ishee fuudhanii wanta saalfii hangammaatti walii wajjinii jiraatanii kana jechuun karaa 21ffaa keessa jirra garuu bara durii bara bineensa adamsanii buluutii fi bara firii mukaa funaananii bulanii wal fakkaata barri wanti milishoonni kun amma gochaa jiranii kana jechuun bara sanatti daa'imman dhalatanaadha malee abbaa akka hin beekneedha jechuudha. Kanaafuu maqaa isheetii fi maqaa jara kanaas dhahuun nan barbaachisu ni beeku. Safuu waan cabsuuf jara kana maqaa dhahuu hin barbaadu jechuudha. Gochoonni akkas akkasii kun hamma ammaatti as keessatti milishoota mootummaan ramade kanaan raawwatamaa jira. Inni kan biroon shana hin gargaartu maqaa jedhuun uummata baasii humnaa oliitiif saaxilaa jiru. Tokkoon tokkoon lubbuu namootaatiin qabeenya guddaa akka kaffalan nama tokkotti qarshii 1,000 kaa'uudhaan araddaa lamaan irraa araddaa burqaa tokkummaa fi araddaa burqaa jaalalaa kan jedhamu kanarraa gara qarshii 1,400 sassaabanii akka jiranidha jechuudha. Inni kan biraan meeshaaleen konkolaatonni geejjibaa konkolaatonni minaan fe'an achirratti akka hin dabarreef uummata daandii sun irraa jette kan akka gandoota laaloo koyii loomita dabalii laaloo udoo jettee kanaan dura yeroo baay'ee haasa'a turre isa kana gubboo yookaan matta'aa guddaa irraa fudhachuudhaan daldaltoota jiran irraa qarshii gahaa fudhachuudhaan konkolaataa fe'umsaallee amma dabarsanii jiru. Kanarraa kanatti bajaajiin doktorkee fi konkolaataan deddeebisaa uummataa kanneen aanaa sadii canqaa hawaa galaan irraa ka'anii ganda sana seenan hanga ammaatti dhorkamanii jiru. Haalli kun adeemaa jira jechuudha hanga ammaatti. Milishoonni naannoo Amaaraadha yookaan Luyaalii jedhaman kanneen onoota giddugaleessa Oromiyaa fi Konyaa warra guduruu Wallaggaa akkasumas ammoo Baa Wallaggaa naannoo Giddaa Ayyaanaa Haroo Limmuu eebantuuf kabirootti hawaasa Oromoo gidirsaa turan ajjeesaa turanii qabeenya saassaa'amaa turan torbee darbe kana keessa immoo godina Qellammoo Wallaggaa seenaniiru milishoonni naannoo Amaaraadhaa Liyyuu Ayil jedhaman seenaniis ammoo dargaggeessa Oromoo tokko ajjeesaniiru qabatamaatti jedhama. Humnoonni akkasii kun naannoo Konyaa Qellammoo Wallaggaa keessatti mul'achuun dhugaa dhalaata. Kun dhugaadhuma wanti nuyi haasa'aa jirru kun golee Oromiyaa hunduma keessatti raawwatamaa ni jira. Haa ta'u malee yennaa dhibbantaadhaan keenya bakka akkaataa inni ramadamutu wal caala malee wanti kun dhugaadhuma. Jarri kun milishoota humna addaa Oromiyaa akka ta'an sirriidha. Akkuma golee Oromiyaa adda addaa keessatti weerara lafaatiif jecha bobba'anii jiran gara Qellammoo Wallaggaa keessatti imalanii gara jabina hamaa raawwachuudhaan lammiilee nagaa ajjeesaa jiru. Uffanni isaanii garuu uffata poolisii humna addaa Oromiyaati. Garuu yeroo gootichi waraana bilisummaa Oromoo jarreettan kana ajjeese booji'ee waraqaa eenyummaa isaanii harkaa fuudhu poolisoota humna addaa Amaaraa akka ta'e mirkaneeffachaa jiru. Kun dhugaadhuma jiruudha jechuudha. Ulfaadhaa egaa amma poolisoota humna addaa naannoo Amaaraadhaa biyya sii keessaa baatee Oromiyaa seentee qabeenya Oromoo gubdee barbadeessaa hawaasa Oromoo saamaa jirtu kana akka waliigalaatti ammoo loltoota koloneel Abiyyiin milishoota isaan giriirfama Oromoo mudataa jiruuf Oromiyaadhuma ammoo akka biyyaatti biyya godhanii ijaaruuf koloneel impaayera Itoophiyaa jalaa baasuu fi falli maalii jettu dhaamsa waliigalaattamiis qabdu uummata Oromoof dhaamsa gabaabaa. Tolee, dhaamsi waliigalaa qabnu jijjiirama jedhamee odeeffamaa ture. Yeroo uummanni Oromoo Abiyyi nuuf hin ta'uu dhammaan nuuf hin ta'uu jedhee haasa'aa ture. Warroonni biroo maqaa itti jijjiiranii abbichuu jedhanii Oromoon takka masaraa mootummaa lixee hin beeku garee kootiidhaanii muummicha ministeeraa ta'uu barbaadduu kan jedhutu qaa'aa ture. Inni kun walumaa gala uummata hin hubanneef hubannoo uumuun barbaada. Inni kun dogoggora guddaadha. Lammaan aangoo isaa dabarsee Abiyyi kennuuniin. Jijjiirama bakkaati malee jijjiirama akka hin taanedha. Oromoon kan barbaadu jijjiirama namaa osoo hin taane jijjiirama sirnaati jechuudha. Bara Hayile Sillaasee dargii kamiyyuu taanaan Oromoon hamma ta'e seera ta'e irratti hin hojjeta. Garuu tulluu ishee barbaadante irra ol ba'ee qe'eesaa irratti murteessu biyya isaa irratti murteessu hin dandeenye ofiin of bulchuu hin dandeenye. Kan beekamuu qabu afaan Oromoo dubbachuu afaan Oromoo barreessuu fi aan Oromoodha jedhanii ofiimuufi osoo hin taane ilaalcha Oromummaaf ol qabatanii yoo dhalatanii fi Oromoof yoo yaadan gaariidha jechuudha. Walumaa galatti sabni Oromoo kan hubachuu qabu Abiyyi Oromoodha jedhee yoo ilaalate inni kun dogoggora guddaadha. Namni kun maaliin yoo jenne atsootaadha kan inni faarsu. Atsoota yoo ta'e inni ilaalle Atsee Teedroos. Oromoota Raayyaa harkaa farma kan mure diina qaba Oromoo
miliki siyoilale oromotasi arkamille murun kolase kankar bomseela. Namichi kungafu se jara angoti rufusida jara kana haresu mataluga keate etisagaja kejira. Akasumat nimine tegrosin kannen oromotaraya arkabar mamure. Pidente saak arshi gudda etibasudan binja ingrizi gira pija kanati bebi se jira jachulo. Gocci namichi kana enyumma saati maalumma isa essa. Kana gocci unsa. Ummata Oromoo biratti godaanni isa durii sana keessa deddeebi'aa waan jiruu fi gochi isaa wanti keessa isaa jiru maali anis akkuma jara kanaan godha waanuma isaa jarri kun godhan hin godhanna beekaa jechuu isaati. Jarreettan kun Oromoota harma muruu, harka muruu, kolaasuuf kan kanneen kana fakkaataniin beekamu godaanni isaa akkasii waan godhanii fi inni kunis amma kanallee isin godhaa jedhaa waan jiruuf ummati Oromoo kan beekuu qabu. Namni ama bulchaa jiru kun. Oromoodha jedhee yaada osoo hin ta'in gocha jarri sun hin godhan nutti deebisa waan ta'eef isicha kana ofirraa fonqolchinee mootummaa mataa keenya ijaarannee qe'ee keenya irratti murteessina kan jedhu yaaduu qabaan kunimmoo akkamittiin ta'a kan jedhuu fi karaa filannootiin eeguun gonkumayyuu sobaa jechuudha. Kana osoo hin taane qabsoo hidhannoo jabeessanii oboo isaanii ciina dhaabbachuudhaan kallattii hundumaatiin kallattii danda'anii qabeenya qabanii humna qabanii beekumsa qabanii sagalee qabanii wal cina dhaabbatanii oboo isaanii jabeeffatanii akka inni aangoo kana gadhiisu gochuu qaba. Tokkoof tokko bilisummaan eessa jira kan jedhuu fi tarsaasa afaan qawwee oboo harkaa bahu keessa jiraa jechuudha. Rasaasni afaan qawwee oboo keessaa bahu bilisummaa Oromoof Oromiyaa waan lallabduu fi namni hundinuu kana cina dhaabbate gumaacha barbaachisu gochuudha qaba. Gumaacha gaafa jennu gaafa Oromoof Oromiyaan bilisoomte gamoo abbaa darbii kudhanii kennuurra har'a yeroo kana keessatti oboo rakkina nyaataa hin qabu. Meeshaa gaa argachuu waan barbaaduu fi rasaasa barbaachisu meeshaa ammayyaa barbaachisu bitee gumaachuuf qaba. Kana biraatti immoo wanta uummata Oromootiif dhaabu hidhachuu dhuma qaba, qindaa'uu qaba, gurmaa'uu qaba. Qabeenya isaa diinagdee saamaa waan jirtuu fi qabeenya qabu gurguratee meeshaa danda'u bitatee diina isaa dura dhaabbatee karaa darbaa dhuwee qe'ee isaa eeggachuu qaba. Yoo kana ta'e formaatii dhufan jedha malee callisee dhuma filannoodha Oromootu nu bulchaa jira kan jedhu yoo ta'e garbummaa bara baraa jalatti waan hafuu fi uummati keenya hundinuu akka jirutti hidhachuu akka danda'u dhaamsa koo dabarsuu barbaada jechuudha. Kun Konyaa Qellem Wallaggaa Hona Yamaalugii walalitti bilbiluun haala hawaasni Oromoo gamu suni keessa jiruu fi gochaalee ammeenyaa akka akka loltootaaf poolisoota mootummaa kuneeffataa Impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin durfamtuun Oromoota Konyaa Qellem Wallaggaa mudataa jiru. Dabalataanis humnoonni naannoo Amaaraa takkaa Liyyuu Ayilii naannoo Amaaraa Konyaa Qellem Wallaggaa seentee hawaasa Oromoo gidirsaa jiraatu irratti yaada argannee fi dhimma galmaaf akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irrattis yaadaaf dhaamsa Oromticha Konyaa Qellem Wallaggaa irraa arganne san dhageessifneedha. Maa irratti humnoonni mootummaa naannoo Amaaraadha Konyaa Orroo Guduruu Wallaggaa kallattii ona amuruun seenuu fi raayyaan ittisa Impaayera Itiyoophiyaa guyyoottan muraasa asaanan keessa seenan maalitti jiran irratti gara Konyaa Orroo Guduruu Wallaggaa hon amurutti bilbiluun odeessa arganne tursaniif dhiyaata nu faana ta'a. Godinaa Orroo Guduruu Wallaggaadha. Kallattii hona amuruun humnoonni naannoo Amaaraa gara 300 ta'an seenaniitu gara Jaardagaa Jaarteetti deemaa jiru. Aloo baafannaaf deemnas jedhanii dhaadatu jedhanii dabalataan guyyaa 3 kana humni waraanaa mootummaa nafxanyaa hedduun gara lixa Oromiyaatti deemu. Sana keessattis ammoo baay'inaan godina Shawaa Lixaa, godina Orroo Guduruu Wallaggaa fi ba'aa Wallaggaa keessa akka qubataniidha. Humnoonni mootummaa piipii kallattiin Finfinneedha gara godina Orroo Guduruu Wallaggaa seenan jiraatuun dhugaadha. Ammoo warri naannoo Amaaraa irraa seenan jedhaman kun maal barbaacha dhufan? Aloo maalii baafatu Oromiyaa keessa seenanii isa kanamee bal'ina isaa uummata Oromoof ibsaa? Oromoo guduruu irra jirra. Egaa mootummaa raafamaa jiru kun waanuma baay'ee yaala yaalii madamadee waan ta'uutu hin qabdu. Uummatni immoo of bareeda. Milishoon dirree jalaa diigamaa jirti. Milishaan harka laachaama jirti. Ofii dhuftee guyyaa guyyaatti naannoo 15-20 akkas wal mari'attee dhuftee harka laachaa jirti. Isuma barree nama 17 dhufee harka nutti laatee jechuudha.
Oh, bareda ada gamma bisen suma waran bilisuma oromo bo konya roguduru wallaga ke sasocho to ta uketin kanin hubadde umnonni ammade enya kana senan jedan kuno wo bo walin lolati senani rumo magalatu marqu batani juru konya roguduru wallaga ke rayani tsabiya guya sadan kana sene jedamu lakki amma yona ga nutti gadin bane ke magalatu yorra denti nimmo ittuma seenee tuumeesha kana nima milishootuma wajjin fuunee ba'aa jirra. Egaa rakkoon Oromoof Oromiyaan keessa jiran kuni kan bubbuleedha. Ammoo waraanni bilisummaa Oromoo boo lubbuusaa jijjiirraa hin qabne kennee falmaatti jira. Maal argamsiisuuf qabsa'aa jirtu galma yaadame sana ga'uufoo akka hawaasaatti sila hawaasni Oromoo maal godhuu qabaa jettu hawaasa Oromoon? Egaa nuti kan argamsiisuuf deemnu kuni beekamaadha. Egaa qaamni kana himuu qaburree ni jira. Egaa akka dhuunfaa kotti ani argamsiisuuf hin deemu lubbuu godhaadheen bilisummaa kana walhummaa uummata Oromoo hiree murteeffannaa kanumaaf socho'aa jirran. Bareedaadha. Akka hawaasaatti silaa galmi qabsoo bilisummaa Oromoo kun akka saffisuuf maaltu ta'uu qabaa irrattillee osoo dhaamsa dhaammattanii dabalataan humnoonni. Kanaan dura bara 1977 faa keessa beelaan konyaa warra guduruu wallaggaa keessa baa wallaggaa keessa lixa wallaggaa keessa qubatan kan dhiigni isaanii amaaraa oromoota yeroo dheeraaf haadhaa turan ammallee itti jiru humnoonni sunoo attam jiru ka jedhu irrattillee yaada yoo qabaatan. Gaama ni hamma ta'e hawaasa dammaqsinee hawaasa irree hamma ta'e of baree kunoo milishoon illee egaa erga of baranii ijaa. Waraana wayyaan isaanii warri deeman turan amma didaa jiru. Egaa illee amma dandeenye hubachiisnee isaanirree hubatanii guddaa kana ittuma jiraa jechuudha uummanniillee. Hayyee horaa bulaagaa waraanni bilisummaa Oromoo boon lubbuusaa jijjiirraa hin qabne Oromoof Oromiyaaf kennee falmaatti jira. Akka waliigalaatti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo jabaatuuf keessatti shoora guddaa kan taphatu qabu hawaasa Oromooti. Ka biyya keessaas ka biyya ambaas waraana isaa jabeeffatuuf Oromoon maal godhuu qabattamitti wooboo jabeeffatuu qabaa irrattillee yoo dhaamsa qabaattan. Egaa maali akkuma beekamu uummanni lafee dugdaa waraana adda bilisummaa Oromooti. Waraanni adda bilisummaa Oromooti immoo gaachana uummata Oromoo akka ta'e eenyullee beeke wal bukkee dhaabatee qabsoo kana finiinsee galmaan ga'uu akka qabu uummataaf hin dhaamani. Gaaruma hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu kan maa'essa irratti san dhageessifne yaada oromticha konya qilleensa wallaggaa hona amuruu irraa argannedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin sochii loltoonni mootummaa kunuunfataa impaayera Itiyoophiyaa tibba kana konyaalee lixa Oromiyaa kanneen akka godina Shawaa lixaa, godina Hooroo Guduruu wallaggaa fi godina wallagga ba'aa keessa bobbaafamanii jiran maalitti akka isaan jiran dabalataanii humnoonni mootummaa naannoo Amaaraadhaa lakkoofsaan 300 ol ta'an halkan kaleessaa konyaa Hooroo Guduruu Wallaggaa kallattii hona amuruun seenanii yeroo ammaatti gara ona Jaardagaa Jaarteetti socho'aa jiraatu dhageenye sana qulleeffatuu fi gara konyaa Hooroo Guduruu Wallaggaa hona amuruutti bilbilee yaaliin odeeffannoo qulqulluu argatuuf taasifne guututti nuuf milkaa'uu baatusa odeeffannoo haga arganni san biraan gaarmaa kabaaneedha. Ammoo sagantaalee keenya asaanan keessatti haala sochii humnoonni naannoo Amaaraadha lakkoofsaan 300 ol ta'an kanneen kaleessa galgala hona amuruun seenanii gara hona Jaardagaa Jaarteetti deemaa jiru jedhaman sun itti jiran qulleeffanne kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Dabalataanis Oromoonni sadeen gara konyaa Hooroo Guduruu Wallaggaa, gara konyaa Qilleensa Wallaggaa hona Yamaaloogii Walalii fi gara giddugaleessa Oromiyaa hona cabiitti bilbillee mariisifne odeeffannoos irraa arganne akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoodhaa ka maa'essaa ka rakkoo Oromoof Oromiyaadhaa furu bilisummaa Oromoo dhugoomsuu walabummaa Oromiyaa mirkaneessuu fi mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatu akka ta'es jabeessanii dhaamaniiru. Bu'uurumaan galmiif akeekni qabsoo bilisummaa Oromoo qabatee lafaa keessa isuma kana ture. Kanaaf nus kan irratti fuuleffannee tokkummaan falmaa keenya finiinsuun furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf haa argamsiisuu dhaammata. Kanarraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerra. Aga sagantaa keenya yeroo itti aanu walitti deebinutti humaan nama borii nu tolchinna.